ومن يريد أن يضله je Rabbi سبحانه وتعالى يجعل صدره ضيقا حرجا. Tanaaf namni hin salaanne, namni abbootii qabeenyaati jee makiinaa maarree godhuu hin salaatu, waan takka wanni hin jiru, rakkataadha. Kiniiniin rafa, hirriba kiniin hirribaatiin rafaa kun ola. ومن يريد nama Rabbiin fedhe أن يضله jallisuu fedhe يجعل Rabbiin ni godha صدره qomasaa ضيقا حرجا rakkattu cinqama. Wani shokomsaa cufa inni gabbaa gibbii isaa halkan ifaa ibsaa bula. Khasnaa mana qabaa bire, maallaqaa barbada jira. Waa meeqa maallaqni jiraan baankii jira jiraan khasnaa ibsee maali hojee mirqaanee gibbii keessa deddeebi'ee ifaa qaqqabsiisee lallaala. Maal hoo maaltu dhufu jira jee. Si galee akkana jechuun tuni musiibaa balaa ajaa'ibaati. Khasaaraa ka gartee Arabni khasaara 5 riyaal joo san gartee khasaaraa ajaa'ibaati. ضيقا حرجا. Hirriban qabu, halkan kana guutuu hirriba isaa fida. Kiniin hirribaa fudhatee rafaa jechuudha. Maal boo waliin beeynu, irra guddaan keenya kiniinuma hirribaatiin rafutti hin jirru. Obboleessa, maal taate egaa, dhugaa walitti himuu gaariidha. Amma kiniinuma hirribaatiin rafutti hin jirru, amma nuti warri as keessa jirru amma karaa biraa mata godheef malee ka kiniina hirribaatiin rafu amma hedduu hedduu hedduu. Lubbuun asit dhufteefi construction maarree sana kana makiinaa maarree saniis moodeela dhufte saniis bituudhaaf qophii. Manni akkanaa akkanaa design ajaa'ibaa dhufe kana bituufis kana ijaaruufis qophii. Bakka inni tanuma jechuudha. إنما أموالكم وأولادكم فتنة Rabbiin jedhu san akkasi. Dhugumaan fitnaa bara. Yoo Rabbi gartee irraa si eege malee fitnaa ajaa'ibaati. Hirriba si dhoorga. Si galee ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء akka waan samii ol bahee rakkataa cinqamee bakka stress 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 daaraa godhee nyaatee isa fixee. Akkas ta'a jechuudha. Haya! Tana gaata Rabbii سبحانه وتعالى jedhu. Tanaaf Rabbii سبحانه وتعالى waan jedhe سنستدرجهم من حيث لا يعلمون jedhe. Warra akkana baxraanee maal je'ee si galee duniyaatti cabsineetti cabsineeti guyyaa isa chiisa qabne dhumatteef baqa. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين jedhe Rabbii سبحانه وتعالى. Qab! Dirgimi isa godhaa jechuudha. إن الله ليملي للظالمين zaalima gartee kasi eegee hisaaba isaa kannaaf. Eegasii waan jedhu duuba Rabbii سبحانه وتعالى وأما وما يغني عنه ماله jedhe وما يغني humaa isaan godhu. Laal ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Gaafa qiyaamaa mee fagoo dhiisi. Wayita malakul mawtiin dhufu jee rirrifatee bar namni kun gartee bar itti dhufa akkana yaa bar namni gariin gizee gartee dingata isa qabe. Dingata gartee gizee wanni jiru. Kaan gizee immoo ija faffacaasa isaa arga malakul mawtii jechuudha. Mee malakul mawtiin harkaa jalaa bahuu ni danda'a qabeenya isaa kanaan? Haya, qabrii gizee seenu jalaa bahuu danda'a? وما يغني barumaan godhuufi yaa ergamaa kiyya. عنه isarraa ماله horiin isaa. إذا تردى إذا تردى أي إذا هلك إذا هلك waytu du'e jechuudha. Wayta inni du'e horiin isaa homaan godhuuf. Horiin isaa azaaba qabriidhaa nageessan godhu. Salaata isaatii fi iimaana isaati malee. وما يغني عنه وما يغني humaan godhuuf عنه isarraa ماله horiin isaa. ويوم لا ينفع ماله ولا بنون ولا تخزني يوم يبعثون je Nabi Allah Ibrahim. Yaa Rabbi, gaafa nu kaaftu, gaafa na kaaftu nan xiqqeessin gaafa nu kaaftu. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم لا ينفع مال guyyaa horiin humaa namaan goone. يوم لا ينفع مال ولا بنون horiin kee humaa siin goone, ilmaan kee humaa siin goone, aangoon tee humaa siin goone, sabni kee shanyiin tee humaa siin goone. Ta duniyaa irratti immoo waan barcaa akka jiru kan nituuf sabni kee shanyii tee tana jaarteef jalaan deemtu. Cifraa hedduu qabaa bar garee qabu namni kun bar caasaa akka warri aangoo caasaa jalarraa ilaa gubba qabutti ka tujjaaraatis caasaa irarraa jalatti yoo ati isarraa dubbannaan qaada gartee buuca guurratanii mana sii dhufan. Maal irraa feeta? Aboo, waan horiin kun dalagu. Wallaahi bar, duniyaan tun bar, faayidaan duniyaan tun waan isiin daleetu. Aayyoon tee mee waan ajaa'ibaa sitti hima. Abbaan kee, aayyoon tee, ati ilmaan warri keessan, abbaan fi aayyoon tee ilmaan 10 yoo qabaatan, ilmaan kurnan kana keessaa, si galee, namni lama yoo tujjaara ta'an, dubbii nama lameen sanii malee teekkan fudhatamne beektaa? Ayyoon tee dubbii gurbaa obboleessa kee ka tujjaaraa malee dubbii tee kan fuune beektaa? Abbaan kee obboleessa kee ka tujjaaraa san malee dubbii tee kan fuudhamne beektaa ati yoo miskiina taate? Si galti? Akkas. Namuma waa qabu, ilmaas kanuma waa qabu, waa inni jee, hayyee. Abiyyee, waan akkanaa kanaa godha, hayyee. Ati dhuftee gaafa miskiinaa kun wanni kun akkana ta'uu qaba, kun raawwasati. Ati siitu kan irraa deema si. Si galee deemu asiin irraa. Si galee afaan tuultee ganda keessa teessee kan dalaganne, dubbiin tiyya cuftii haa dhagayamtuun akkamitti taati? Akka nama gartee namni aangoo qabu, nama aangoo qabu namuu ni dhagaya. Warrinis, firrinis, reebninis nama isaanii ka aangoo irra jiru boo duraa kaa'u, ka sheekaatu duraa ol ka'a. Na'uuzu billaahi minal kuduraan ibiddaareen. Kheyriidha booye. Aangoo mi maallaqaa mi waan fedhe haa qabaatu, maali miti. Maaleen isaa maal nu godha? Aangoon isaa maal nu gooti? Amma sii galtee? Inumaa kabajuu keessa daangaa tarkaanfata namni. Qiyaasuma kabaja namni. Wamaa yughni anhu, aangoon isaa tun yoomma inni salaatiin duniyaa irratti, maallaqni isaa kun duniyaa irratti yoo inni ibaadaan godhin, wamaa yughni anhu, waa takka isaan gootu yaa ergamaa kiyya. Anhu, isarraa, maaluu, horiin isaa, idaa taraddaa, idaa halaka, wayta du'e, wayta ibidda darbamu. Yani ayyu shay'in yughnihi anhu jeche maaluhu idaa bakhila, wayta dooynoomee, wataraddaa, wahuwa ay halaka, ha wayta fuudhanii ibidda darban, maal isaa gooti angoon? Maal isaa gooti angoon? Isaa maal gootiif? Qabeenyi isaa maal godhaaf? Ilmaan isaa maal godhaaf? Ilmaan hedduu ifiin tarrisuun waa takka jechuudha. Yaa akhi, yaa akhi, kasi beeki, sammuu tee daleessisi, waa takka jechuudha. Inna alaynaa lal hudaa, inna alaynaa, nurra jira, lal hudaa, e xariiqul bayaan, karaa gartee sirrii ibsuun nurra jirti. Aboo, karaan kun karaa jannataati jennee ibsuufin nurra jirti. Karaan kun karaa ibiddaati jennee ibsuufin nurra jirti. Kana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana siin jaagaa Khaaliqni. Sii ibse, namayyuu ni beeka. Aboo, inni kun haraami, si halaakaa dhiisii, ni beeka namuu. Waan haraam namuu ni beeka. Zinaan haraam ta'uu ni beeka. Jaartii namaa fuudhuun haraam ta'uu ni beeka. Kheyrumaa fi sheeka jaartii namaa yoo nikaa godhanoo, jaartii irra yoo fuudhanoo, kheyrumaa fi jaartii fuudhuu bar shari'aa si hayyame, jaartii irra fuudhuu shari'aa si hayyame yoo dandeesse. Yoo dandeesse, gama cufaa yoo dandeesse, qabeenyaa yoo dandeesse, humnaan gartee dhiirummaa yoo dandeesse, waa cufaan shari'aa si hayyame. Usteeduma ka tanaa'uu tanaa'uu tanarraa'uu walaqad walaqad jechuu jirta. Tanaa'uu bikkaan hin geenye, ta harkaa qabdu bikkaan hin geenye, ta biraatti jedhi himta. Tana gaa rakkoon kheyrumaa fi ganda cufa dhadhayiteetuma fuffuudhuun, si galee, jaartii namaa jana jananii fuudhuun hoo kheyrumaa fi sheekawii. Hai. Dura gartee haraam jaartii namaa inni haa jaartii namaa tani haa namaa qabdu fuudhuu shari'aatamtu si hayyame, dubbisuu fuudhuu dhiisi, janajjanuu eenyu si hayyame? Eenyunis biraa fagaate baatii 6 faa ala jira. Sadii bar rakkoon. Si galee, baatii 6, baatii 4 faa. Duuba gaa wa inna alaynaa lal hudaa. Saallee nu beese abbuleessa. Egaa. Gaffixuu ni dandeenya. Mee numa oofna, ayyoo xiqqoo. Haa taatu. Waan jedhu duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, وإن علينا للهدى، وإن علينا، نر جرى، للهدى. هدaan tun duuba gartee maanaan si heddu fi iltizaamu min Allah, karaa gaarii ibsuun nurra jira. Hudaan tun duuba qaceellumni kun hudaa irshaada nama kana karaarra kaa'u. Ati nama qaceelchuu dandeessa. Hudaan tun ta tawfiiqaatii fi ta irshaadaa jira. Ta ati karaarra nama keessee karaa jannataa si gale wa innaka latahdii ilaa siraatil mustaqiimaa mustaqiim ta Rabbiin jee. Innaka laa tahdii man ahbabta jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala rasuulaan. Innaka laa tahdii man ahbabta jechuun maa jechuu? Abbaa fedhe akka inni islaamee shahaadaa qabatu godhuu hin dandeessu. Sababaa adeera isaa irra buute yaa adeera kiyya laa ilaaha illallah jii laa ilaaha illallah jii shahaadaa qabadhu isaa shakaraata jiru jechuudha. Dide. Innaka laa tahdii man ahbabta jechuun ooti abbaa feeta. Sila amma abbaan kee kufrii irratti akka du'u ni feeta. Ayyoon tee kufrii irratti akka duutu ni feeta hin feetu. Obboleessi kee kufrii irratti akka du'u ni feeta hin feetu. Islaameessuu feeta, shahaadaa qabsiisuu feeta. Yoo Rabbiin fedheen malee hin dandeessu ati. Innaka laa tahdi man ahbabta jechuun abbaa fedhe imaana gartee shahaadaa qabatee akka inni islaama'u godhuu hin dandeessu. Hidaayatu toofiq yani toofiq ati keessa kaa'uu hin dandeessu. Hidaayaan taan immoo innaka latahdi ilaa siraatil mustaqiimaa Rabbiin je'een karaarra san anbiyaanis ni qabdi, ulamaa'iin ni qabdi, sheekoottii sababaa keetiin ati karaa karaatti himteetuma Rabbiin qaceelchu ni jira. Ati sababaa taatee jechuudha. Aboo Rabbiin akkana je'ee, aboo Rabbiin akkana je'ee salaataa, aboo ibaadaa haa goonuu, haa salaannuu, aboo wallaahi gorsa gartee sheekh abaluu saniitu gartee ta'assura nat tahee wanni nat tahee wallaahi ee gaafa sanii Rabbiin anuma qaceelchi je'ee gartee qaceelluma akkasiiti. Ka garii Rabbi si harkatti islaameessa. Ka garii Rabbiin gartee kanuma duraanuu mukarbat ganda keessa fifiigu gartee Rabbiin sababaa kee godhee salaata qaxin godhu qaceela jechuudha. Wa inna alaynaa lal hudaan xariiqul jannaa wa xariiqun naar karaa ibiddaatis karaa gartee jannataatis adda baasuun nurra jirti. Jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurra jirti. Nama biraarra hin jirtu. Wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa. Laal wa inna lanaa nuuf taate al aakhirata aakhiraanis teenya wal uulaa duniyaanis teenya. Akhiraanis teenya duniyaanis teenya. Akhiraan tiyyaa duniyaan tiyyeetu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lachuu na bira barbaadaa ganda biraa maa barbaaddanii miti. Yoo duniyaa taate uummata biraa bira fifiidanii achii barbaaddan. Hulaa tujjaaraa dhodhooytan. Hulaa nama waa qabuu dhodhooytan hulaa tiyya dhadha'uu dhiiftanii. Akkana nuun ja'a Rabbiin. Gaafa kaan gartee Abdallah ibn Zubeer immoo Zubeer ibn Awwaam immoo irraanfadhe amiirri gartee bulchaan biyyaa pirezidaantiin biyya takkaa waan feete cheeka siifin katabaa manaas fooqii feetee gartee filadhu akkanaa waliin zamana kanas hin jaanka zamana kanatti ammoo mootummaan cheekaa sanga feete si onnii goona manaas bikka feete sii kanninaa na karadhuu waan feete siifin kannaa je'een harama keessatti kaabatti bar kaabaa harama keessatti itti dhufee yaa sheekh akkana akkanaati waan feete na gaafadhu jeen akkasiin laaleeti. Aboo harama keessa taa'eetiin Rabbii guddaa isa qabu kasiifuu kanne kasiifuu aangoo kanne kasiifuu qabeenya kanne dhiisee si kana siin naa kanni jaa aboo deem jeen narraa hajaatti hin qabu jeen. Hin fedhu jeen. Hin fedhuu jeen. Idan dubbiin hedduu takka gartee jabduudha. Inshaallah.